Maal jettee? Inni immoo inni sassaabee hordofuu. Injira hanga jaartii isaallee irraa fudhadhutti gaheera iyyuu. Kimatoo? Tokkollee haadha ijoollee isaallee irraa qabee. Obanee dinga. Waan baay'ee waliin geenye. Kiyya banee. Garuu inni dhumarratti. Ishi kanaan booda kaan keessa maaltu galchee? Kam? Waan biraa keessa maaltu galchee? Waan biraa kam keessa galee? Kanuma bichaadhaati wanni irraa. An warruma abbaa kiyya tuqe malee warra baatee gatee bineensa nyaachise guyyaa 19 awwaalame abbaa kiyya. Guyyaa caakkatti gataniiti bineensi nyaatee mataa qofaan beekamee achi du'eellee erga du'eellee bineensa nyaate. Warra baatee caakkatti gatesanis akkuma ajjeesanitti hin fudhadhaa jarri fira tokko walitti. Gizee baay'ee jaraanillee falmiin kiyya jaraanis walitti. Nama tokko qofaan. Namoonni sun gosa amaaraa hunda. Hagamin baay'inaan. Jechuun baay'inaan isaan gaa'e gosa tokko jechuun ati namni biyya san keessa jiru namni amaaraa ta'e guutunuu namni saba amaaraa ta'e garuma namtichaati. Namni saba oromoo ta'e immoo gara kiyya. Koolmaa gara hawwaatti tilmaamtu baay'inaan meeqa hin taa'etteeti namni itti argameera. Jechuun waan tilmaamamuuti waan biyyatti keessa jiru malee biyya walumaan qabna. Fakkeenya magaalaa kana keessa nama amaaraa jiru murteessuu hin danda'amu. Meeqa ajjeeste magaalaa? Isaan keessaa magaalatti nama 5. Nama 5. Isa jalqabaa abbaa koo qottoodhaan ajjeese anis gajaraadhaan ajjeese. Isa kilaashii baatee katamaa keessa deemuun argadde. Achiin dhaheen kufee kilaashiillee fudhannee hin deemne. Innis hin du'e. Gaafsan meeshaa harka qabdaa iyyuu? Hin qabu. Baangaa bichaan qaba. Billaa guddaa kanan qaba. Eessa jechuudha beenyarra? Isumaanin haana irratti dhahee achumaan dhahee kuffisee hin deemne. Garuu kuttee dhiistee iyyuu namni si booda si barbaadu iyyuu. Injiru iyyuu inni ergasii ilma eessuma kiyyaana jalaa ajjechisee malee. Gurbattii takka ajjeeste. Isaan illee namni tokko jiru. Isuma na hordofa malee mootummaan baay'ee na hordofne gideessan. Garuu inni na dhiisaan jiru ture. Inni ergasii ilma Sarma tokkicha waraabee isa waraabee barfattaanis. Eessuma mul'ata godhu mul'ata. Jalaa ajjechisiise. Isa di'ee hojjetu hojjetaa mootummaa. Mucaa hojjetaa mootummaa ta'e namtichi nama badaadha. Nama baratee fi humna baratee fi nama hojjetaa ho'ii nama nagahaa ajjechisiisa nama sammuu qabu jechuudha. Gabareen tuqu. Ollaa isaatu ni jiran firoottan kiyyan tuqu. Achi deemee isa fagoo jiru isa di'ee hojjetu tokko waa'ee lafaa irratti. Waa'ee lafaa hojjeta mucaan. Isa namaan ajjechisiise na jala. Bilbileet ani gaa obboleessaa malee nama biraan ajjeesne iyyuu jalaa yeroo sana. Dura. Gurbaa hojjetaa waa'ee lafaa hojjetu sana ajjechisiiseet natti bilbile. Kunoo eegalee gaa hojii hoonaan jedhe. Namtichi. Eegaltee cal jiriitu manaali amma min fixa warra keenaan jedhe. Awoo rabbitti beeka. Kanaafis sifis rabbitu dhaabbate duraanis cubbuu kana ka eegale si'i anis hangan gaafa dhu'utti hojiin si goradhaan jedhe. Achumaanis jalqabee ergasii namoonni gurbaa shiftaa wayii Goojjaamii bitee natti erge. Gurbaan sun achi hin dhufe. Dhufee hiriyaa taanuu wajjin hojjannaa. Goojjaamitti fudhadheen deema atis as giseen dhufee naa boqonnaa naa taataa. Hiriyaa taanu anis nama kana miidhamee obboleessa kiyya na jala ajjeesanii naan jedhe. Lakkaa isa taayyeet erge isa namticha abbaa kiyya ajjeese kanatti erge. Ani immoo bakka sanitti gowwomee ishee jedheeni garuu shakkiillee keessa kiyya shakkiin qaba ishee osoo hin taa'u dhufee halkan Addis Ababaa jira mucaan. Torban tokko akkasitti wajjin haasofnee kaardis na ergasii dhufee yeroo dhufu meeshaa waraanaa kamiyyuu hin qabu waliin deemee fudhanna naan jedhe ishee jedheeni yeroo dhufu shugguxii qabanii. Shugguxii amma nageelletti qabamte san. Akkanuma na bira ga'ee akkam jirtaa jedhee daf natti godhe. Goonan as keessa baate harka kiyyaa kana gidduu asuma lablab gooteetuma asiin uffata kiyya dhooftee inni dhukaasee yeroo asiin baatu anis dhukaasu nan asuma hin dhabu. Chumatu achi shugguxii san irraa fudhadhee bilbila isaa irraa fudhadheen deeme. Bilbila isaa fuudhee tarkaanfii lama hin deemne taayyeen kun naa bilbile har'as ka abbaa kiyya ajjeesu. Qannaa handee naan jedhe. Qannaa handee jechuun milkooftee jechuudha beektaa. Bilbila isaa tarasii bilbila. Waan inni ajjeesitti fakkaateet hello qannaa handee jedhe.
milkooftee jedhe waan an du'e itti fakkaateera. Aboo waan har'as hin duune hin jiraati. Cufadhu mucaa kan kee ka ergite awwaaladhu bakka akkanaatti si kufeera hin jedhin. Jedhe cufe. Achi namicha sana achi fuudhanii awwaalanii isa sana achi firan qabu nama hin qabu bitamee dhufee miti. Ergasii na abbaatti wallaalee mootummaan bilbilee olii barbaachisee Goojjam ta'uusaa beekame. Dhageenya irratti sirriidha. Goojjam ta'uusaa beekame. Tokkoon hiriyaan kee yeroo baay'ee wajjin deemaa turan si biraa du'e hidhannoo wadhaan hin jiru. Inni ka du'e ani hin jiru yeroo san inni naanni du'e. Koma hawaasa wajjin gaafadha. Xiyyiitis hin dha'u jedhu. Laslagee waa tokko nuuf hafetu. Siimuu kana gabaabumatti dhiisi. Yaada dhuguun guraati dhiisi. Qalabatiis. Namni ka jaartii koositti bara. Waan takka waan akkasiin jiru obboleessoo. Asirraa naaf qalabatiini jaartii kootiif bittee naa kennaan akka yaadannootti hin godhadhe malee abboo namni rasaasa hin dhoofne hin jiru. Ani warruma nan dhahu jedhu sana osoo arge niin dhaha rasaasa sana kennanii irraan deebi'u dhugaasin.